Namni maal naan ja'a jettee jireenya kee hin dhiphisin. Rabbiin maal naan ja'a ji'ii ibaadaa tee tolfadhu. Wanni bareedaan Rabbiin keessa kee beeka waan taheef namoonni maal akka yaadanii fi wanni isaan si duubaa siin ja'an sin cinqin. Ati Rabbitti dhihaachuun kee waa hundarraa si duroomsaa beeki. Akka namni gaarii fakkaatee hamtuu sitti yaaduun silaa as hin geessu. Ammoo akka Rabbiitiin hanga Rabbiin siif katabe numa jiraatta. Jechoota kee filachuuf hammam of eeggannoo gootus gaaf tokko namoota dogongoraan jecha kee hubatan ni garta. Maaliif ja'anii fi maaliif akka ja'an yaaduudhaan baay'ee hin dhiphatin. Yoo qulqulluu ta'uu kee if beekte waan si duubaa siin ja'aniin hin cinqamtu. Ilmi namaa waa'ee keetii waan dubbatanii fi waan yaadan hin dhaban, dantaa isaaniiti. Ati itti dhiisii deemsa kee itti fufi. Umrii tee nama hunda gammachiisuun dabarsuun gowwummaadha. Namni ati arra gammachiifte boru hamtuudhaan si dubbata. Nama gammachiisuuf hin jarjarin, Rabbii kee gammachiisuudhaaf carraaqi malee namoota hunda gammachiisuu hin dandeessu. Kanaafuu waan sii fi Rabbii kee jidduu jiru sirreessi. San booda jecha namaatiif hin cinqamin. Wanni namni si duubaa siin ja'u dhugaa osoo hin tahin kijiba akka taate beeki. Saniin rakkattee if hin cinqin. Ifitti amanamummaan jiraadhu. Cubbuu fi shakkii namaaf dhiisi. Kan si hamatee hamtuudhaan si dubbate jazaa isaa ni arkata. Ati waan fagoo hin beeytu, keeysa namaatiis hin gartu. Namni waa'ee keetii maal akka yaadanii fi maal akka dubbataniis hin beeytu. Hanga feete gaarii fi amanamaa yoo taatees yaada badaa fi jecha namaa jalaa nagayan baatu. Ammoo osoo wanni si duubaa siin dubbatamu dhugaa tahe si durattis numa dubbatanii beeki. Atummaan if tahi malee nama biraa hin tahin. Jireenya keetitti gammadi. Dhiisi yaada namaa. Of tahi. Maal naan ja'anii qofa yaadaa hin oolin. Namni waan fedhe haa ja'ani. Haa yaadaniisii ati yeroo hunda gaarii tahuu itti fufi. Akka isaan barbaadan osoo hin taane akka ati barbaaddu tahii jiraadhu. Ija tee duratti nama guddaa tahi. Bakka ifiif khanni. Akkuma Rabbiin kee si uume fuula tokko tahi. Nama hunda hin fakkaatin. Of tahii jiraadhu. Akka nama kamiyyuu tahuuf hin yaalin. Of tahi. Yaada namootaaf hin dhimmamin. Rabbiin fuula tokko siif khanne. Ati ammoo fuula biraa if goota? Lakkii. Akkuma uumamtetti fuula tokkoon jiraadhu. Akkuma jirtu kanatti, akkuma Rabbiin kee itti si uume kanatti bareedda. Akkasuma tahi. Nama gammachiisuuf of hin jijjiirin. Rabbii kee gammachiisuudhaaf if jijjiiri malee. Nama biraatiin if hin madaalin. Namniniis adda, atiis adda. Yeroo hunda if tahii jiraadhu. Akka isaan yaadan hin tahin. Eenyummaa keetiis hin dhoysinii eenyummaa keetiin booni. Yaada namaatii fi jecha namni si duubaa siin ja'u dhaggeeffattee hamileen caphin. Jecha namaatirraa Rabbii fi ergamaan isaatuu nagayan baane. Ati if taatee jecha namaatiif bakka yoon khannin bakka yaadde ni geeysa. Wanni gaarii fi bareedduun Rabbi qofarraa dhuftii beekhi. Namarraa waan gaarii hin eegin. Jecha namaatii fi duniyaas dantaa dhabi. Ifiifuu miila kee jalatti kufuu jiraatanii. If tahii jiraadhu.